godina ilu abbaabor keessatti kolleejjiin politeeknikaa mattu dargaggoota ogummaa adda addaatiin leenjisuun abbaa ogummaa taasisaa jira. Kolleejjii kana keessatti ogummaa makaaniksiitiin dargaggoon barattoota leenjisu hojiiwwan kalaqa adda addaa rakkoo hawaasaa furuu danda'an hojjetee hawaasa bira dhaqqabsiiseera. Dargaggoon kun hojiiwwan kalaqaa hojjete keessaa tokko meeshaa mala salphaadhaan avokaadoo fi maangoo mancaatii fi dadhabbii malee ciruuf oolu. Qophii labataa guyyaa har'aatiin hojii kalaqaa dargaggoon kun hojjete haala kamiin tajaajila akka kennu hojii hojjete kana qonnaan bultoota biraan gahuudhaaf maal hojjechaa akka jiru irratti fuulleffachuun isin biraan geenya. Hanga xumura qophichaatti daawwachaa nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaatiin. Dargaggoo Fiqaaduu Abdiisaa leenjisaa kolleejjii politeeknikaa magaalaa Mattuuti. Ijoollummaa isaarraa kaasee fedhii waa kalaquu akka qabu kan himu dargaggoon kun erga barnoota isaa xumuree ogummaa jaalatu kana barnootaan gabbifachuun hojiiwwan kalaqaa adda addaa hojjechuun milkaa'eera. Gama kalaqaadhaan kan ilaallatu kan uummata fayyadu, uummata koo bira kan ga'uu danda'u kalaqa baay'een hojjedhe. Keessumattuu bara 2013 irraa jalqabee teknoolojii sadiin hojjedhe. Tokko peedaalaandii jedhama. Yeroo koovidii sanaan kan wal qabate rakkoo hawaasaadhaaf furmaata taa'ee guyyaa jaadduutti uummata kootti dhiyeessee Oromiyaa guutuu Itoophiyaa guutuutti itti fayyadame teknoolojii kootti jechuudha. Xuxuqqaa malee kan harkaan dhiqatamu sanaan hojjedhe isa booddee inni sun pandaamik hin darba waan ta'eef kan uummanni itti fayyadamu yeroo dheeraa kan qonnaadhaan walqabateen xiyyeeffadhe. Isa booda kan qonnaadhaan walqabate manual operated fruit harvest kan jedhamu yookaan maangoo kan ciru, avokaadoo kan ciruu danda'u miidhama tokko malee du'aatii hanqisaa, du'aatii qotee bulaa, du'aatii haadhaa, du'aatii abbaa kan hanqisu jechuudha. Teknoolojii kanaan hojjedhe. Godinni Iluu Abbaabor dachee magariisaa waa hunda biqilchitu. Oomishni avokaadoo fi maangoo godinichatti baay'inaan oomishama. Oomisha kana ittiin ciruuf teknoolojiin hojjetame garuu hin turre. Kanarraa kan ka'e qonnaan bultoonni baay'een oomishicha ciruudhaaf muka isaa yaabbachuuf dirqamu. Wayita kanatti namni sun irraa kufee qaamaa miidhamuu yookaan lubbuun darbuu danda'a. Kana malees oomishni avokaadoo fi maangoo yeroo harkaan ciramu lafatti kufee manca'uu danda'a. Rakkoo kana kan arge dargaggoon kun maaliif rakkoo kana hin furruu kan jedhuun ogummaa qabutti fayyadamee meeshaa mala salphaadhaan oomisha avokaadoo fi maangoo ciruuf oolu hojjeteera. Manual fruit operated device kan jedhamu inni kun akkaataa itti hojjetamu qaba. Ergee tinii ta'e inni kun net back jedhama. Net back yookaan kan maangoo yookaan avokaadoon itti funaanamu jechuudha. Kana keessatti store ta'a. Amma 12tti yoo avokaadoo ta'e amma 12tti kana keessatti turuu danda'a. Maangoo ta'e immoo amma 10tti kanatti sassaabuu dandeenya jechuudha. Utuu lafa hin bu'in, utuu mukarraa lafatti hin kufiin, utuu hin dhoyin, utuu tooleetii yookaan shintibeetii irra bu'ee manni yeroo baay'ee rakkata gaa namni katamaa keessatti yookaan magaalaa keessatti manni walirra bu'uu danda'a. Yeroo sana akkatti ciratu dhaba. Garuu yeroo dhaabu sana akkas hin turre. Sana furuudhaaf hin hojjedhe wanticha. Isa booddee net baakii kana keessatti store ta'a. Isa kana waayirii naannoo keenya jirurraa akka salphaatti carqiirraas hojjetamuu danda'a. Waayiriirraas hojjetamuu danda'a. Isa kana immoo ispeeshaalii warra akka nyaata wajjirraa wal qabatan kan hin dandoofne isa wajjirraan yoo hojjetame bu'aa qabeessa godhaa jechuudha. Kun intinii mataa ittiin danda'u. Inni kun net baakiin kun fayyuma kutuga. Kan ittiin citu maalidha jedhamee yeroo gaafatamu ishee kana ilkaansaadhaanidha. Ilkaansaadhaan jirra. Ilkaansaa kun immoo akkasiin galaa jechuudha. Kunuus akkasiin. Ilkaansaa kun maangoon eegee qaba yookaan avokaadoon eegee qaba. Eegee isaa kana keessa galaa, milaacii kana keessa galaa, isa boodan citaa as keessa bu'a lafan bu'u. Kun ilkaansaa yookaan tiizisaa dhamachuudha.
kanaan hin dhama bilooniidhaan walitti dhama. Diisa sambil ta'uu danda'a yookaan walirra diigamuu danda'a yeroo barbaannetti. Heddiisa adjustable bolt jedhama kuni. Adjustable boltiin kun inni gargaaru dheerina isaa keessaa baasuu fi akka anteena dheeressuuf gabaabsuuf gargaara jechuudha. Meetira 7 ol akka. Kana keessa jira waan ta'eef akka inni properly akka barbaannetti baasuu dandeenya jechuudha. Saboota leengeessii barbaannu yaasnee beekne adjustable kanaan gaafa hiinu iddoon itti hiine taa'a jechuudha. Amma gaa assembly ta'eera jechuudha. Lower partiin kun jechuudha. Bench poolii qaba. Leeggii qaba. Leeggiin isaa 3 properly kanaan wal hidhee wal jabeessa ofiisaa jechuudha. Leeggiin kun qotee bulaan yoo barbaade garuu kana diigee assembly godhee walitti akka istooriif ta'utti kaawwachuu danda'a jechuudha. Isa booddee upper part isa jedhamu kana qaama gara olii isheen kun hollow erected jedhamti. Hollow erected maayidha? Ishee taphattu kana maccaawachaa ishee jechuun ishee taphattu kana ishee kana kan ga'ee guddaa taphatu. Inni kun looddii baata. Inni kun immoo gara barbaadetti 360 zoorsisa jechuudha. Giloobaaleedha. Giloobaalee immoo fakkeenyaa fi ardiin dacheen kunan isheen naannoof tokko barbaaddeedha miti. Ilaa gadis olis deemuu danda'a. 360 naanna'uu danda'a jechuudha. Ishee kana gargaara roosa. Gara barbaadetti 360 digirii yoo barbaade immoo oliif gadi yookaan giloobaalii up and down'is kan fayyadu ishee kanadha. Bakka isheen kuni as keessa piinii jirti. Akka isheen akkas taatu godha. Ol kaatus hin godha jechuudha. Yoo barbaanne immoo isan margine kana san naanna'u rooteeshinii isaa jechuudha. Intinii fayyadamuu dandeenya jechuudha. Teeknoloojiin kun yeroo osoo hin qisaasessin miidhaan qaamaas osoo namarra hin geenye oomisha maangoo fi avokaadoo ciruuf oola. Gatii madaalawaadhaan hawaasa bira gahee rakkoo hawaasaa fura. Gatii madaalawaa ta'een gatii qotee bulaan bitachuu danda'u. Tokkoffaa immoo keessuma amma 10 walitti gurmaa'ee mandara tokko keessa nama 10 ta'anii gurmaa'anii bitachuu hin danda'u. Tokko tokkoon bitachuun hin barbaachisu. Nama 10 birrii 3,000. Baay'ee gatiin isaa salphaadha. Akka salphaatti nama 10 3,000 bitatee isa booddee qotee bulaan muka qaburraa akka inni ittiin tarataraa ciratu gochuun hin danda'ama jechuudha. Teeknoloojii kanarratti nan agarsiisee mul'ate isa booddee fudhatama qabaate baay'ee jaallatame waan ta'eef paatantiin galmeesse dhaqe. Dursa kalaqa yeroo kalaqamu paatantiitti galmeessuu nama gaafata. Paatantiitti nan galmeesse hin qabu namni waan ta'eef paatantiin kan sii laatamu namni biraan qaboote. Qaamni biraa qaba taanaan siif hin laatamu. Isa booddee paatantiin itti fudhadhe jechuudha. Saayinsii fi teeknoloojii Oromiyaadhaan dhaqe. Isa booda intellectual property kan jedhamu achirraa paatantii itti fudhadhe jechuudha. Saayinsii fi teeknoloojii Oromiyaa deeggarsa abbootii kalaqaa kan jedhamu jira. Isaan dorgomeen jira. Akka inni tokkoffaa bahinatti himanii proposaala gashadhu na jedhanii gashadheera. Waan ittiin qophaa'e hunda isaayyuu gashadheera. Dargaggoo Fiqaaduun hiriyaa kootii leenjisaa kolleejjii kanaati. Yeroo hojiin hojjennu keessatti hojii kalaqaa irratti baay'ee hirmaata. Hojii isaatiin nama kormee ta'e leenjisuu irratti illee fakkeenyummaa gaarii barsiisota yookaan leenjistootas keessa jiraniif leenjistoota kolleejjii kana keessa jiraniif fakkeenya guddaa kan ta'udha. Gara barumsaatiinis yoo dhufne gama kalaqa adda addaa hojjechuutiin ammallee kalaqa inni amma hojjete kana hanga yoonaatti kolleejjii kana keessatti kalaqoonni hojjetamanii paatant raayitiin itti gaafatamee jiru hin jiru jechuudha amma yoona. Kanaaf leenjisaa kanaan jalqabamee jira. Kanaaf walumaa galatti leenjisaan kun leenjisaa fakkeenyummaa gaarii qabudha. Haala hojii misooma funaansa avokaadootii funaansa maangoo irratti hojii teekinooloojii akkanaa ciisuu isaanii hawaasa keessatti baay'ee fudhatama nama qabudha. Keessattuu bu'aan isaan hojjetan kun qonnaan bultoota biratti baay'ee kan bu'aa buusuu danda'udha jedheen maali. Kallaqni akkasii kun rakkoo qonnaan bultoota biratti gahuufis eessatti iyyuu bakka biqilaan funaanamu irratti
gaye gudda qaba qisa sama kanabisu jere tamuradda rakkona daddaga fadufu gara technology kan rakko kana furuf maltu barbaachisa gara je duttida kanin diem woline simmariyanna innis yeroo baay'ee yoo fudhatte ilaalte naannoo koviidiin yeroo dhufu keessatti koviidii kana tuttuqaamalee haala kamiin hojjechuu qabna waan jedhu yaadee bulee aluma sana yeroo dhiyoo keessatti guyyaadhuma koviidiin kun dhagaamee jalqabee waan kana yaaduu jalqabee yeroo dhiyoo keessatti waan sana hojjetee tuttuqaadhaan ala feedaal haandii washingii kan hojjetee baaseera jechuudha. Kanaafuu yoo fudhattan naannoo kana naannoo qote bulaanitti baay'atuudha. Hojiin qonnaa naannootti baay'atuudha. Hojii qonnaatiin walqabateellee uummanni maal rakkataa jira waan jedhu ilaaleeti yeroo baay'ee teekinooloojii kalaqa adda addaa ni hojjetaa jechuudha. Gara fuulduraatti immoo teekinooloojii kana caalu kan kana caalaa bu'aa buusuu danda'u hojjetoo dheessanii iyyuu abdii irraa qabaa jechuudha leenjistoota kana lamaan irra. Meeshaan kun baay'inaan utuu hawaasa qonnaan bulaa naannoo baadiyyaa irra gahe baay'ee bu'aa qaba. Qisaasama tokko malee biqiltuun guddatees utuu baalli isaas maal isaatti hin coraamin kan bu'aa buusuu danda'udha jireenya furadha. Aanolee godinichaa hunda bira dhaqqabsiisuuf hojjechaa kan jiru yoo ta'u sababa hanqina maallaqaa malee gara fuulduraatti illee caalmaatti ammayyeessee hojjechuun danda'a jedha. Akka inni hawaasa bira qaqqabutti haanaa 13 jira godina Iloo Abbaa Booraa keessa. Haanaalee 13 kana akka isaan fayyadamaa ta'aniif kunoo hojjetamee jira jechuudha. Hanqinuu birrii ta'uu danda'a, kostii ta'uu danda'a garuu hojii kana caalu hojjechuu nan danda'a. Utuun kan arganne immoo kanumayyuu bifa haayidirooliikii ta'een hojjechuun hin danda'amu. Haayidirooliikii jechuun humna tuun baasiin pirees gootaa isa boodayyaa isa kana hundasaa kan ittiin hojjennu yoo birriin jiraatedha. San argannaan kanaan yaada koo mul'isuu nan danda'a jechuudha. Kalaqa biraarrattis hojjechuu nan danda'a. Of harkaa qaba garuu keessumaa ogarii fa'aa irratti hawaasa bira gahee akka inni fayyadamu kan godhe ergiin kana yaadeedha. Anamma kan inni sirraa baradhee yeroo baay'ee wantoonni rakkoon yemmuu dhufan rakkoo sanaaf fala uumuu rakkoo sana taa'anii ilaaluu callisanii ilaaluu akka namoota bira taa'anii ilaaluu otoo hin taane rakkoo kanaaf furmaanni maaltu ta'a laata waan jedhu yaadanii kara furmaataatti deemuun gaarii akka ta'ee fi bu'a qabeessa akka inni nama godhu. Dargaggoo Fiqaaduun kalaqa kanaan alattis meeshaa saamuu dabiyyee ittiin fudhachuun qorachuuf oolus hojjeteera. Meeshaan kun kanaan dura biyya alaatii kan dhufu. Inni biyya alaatii dhufu yeroo barbaadametti dafee dhaqqabuu dhiisuu mala. Gatiin isaas birrii 25,000. Meeshaa inni hojjete kana garuu birrii 2,500 waajjiraaleen qonnaa godinichaa fudhachuun itti fayyadamaa jiraachuu fi kolleejjoonni agarsiisaaf fudhatanis jiraachuu kaasa. Maanuwaal aandoo jedhama. Kuni keessumaa qonnaadha kan inni fayyadu waan ta'eef biyyee akka salphaatti leeriisaadhaan biyyeen leerii qaba waan ta'eef leeriisaadhaan keessa galee biyyee fuudhee ba'a. Isa booda biyyee sana iddoo afurii yoo saampilii fudhatanii laabiraatoorii gashuudhaaf biyyee sana kanatti fayyadamanii ittiin fudhatanii samuda sana laabiraatooriitti ergu. Laabiraatooriin suni intiniidhaaf fayyada. Hin qorata. Biyyeen kun naannoon kun bunaaf hin fayyada. Boqqolloof ta'a. Midhaalee adda addaadhaaf akka ta'u kan murteessu yoo kanaan ilaalamee fuudhamedha jechuudha. Saampilii yookaan maanuwaal haandoo garsa jedhamu kanaan jechuudha. Kanaaf kanas aanaa 13 hojjetamee qabatamaadhaan bira gaheera. Kun immoo aanaalee waajjira qonnaa 13 bira gaheera. Itti fayyadamaa jirus. Amma isaan gara biyya alaatti hin dhamaan jechuudha. Kalaqa kana dhufanii gaafatu mana barumsaa gaafatu isa boodan hojjetama ittiin fayyadamu. Isarra darbe imaaxaan adda addaatti ceera waan ta'eef imaaxaa biraas dhaqanii fudhachuu danda'u. Dargaggoon abbaa kalaqaa ta'e kun teekinooloojii dammaa fi gagaa adda baasuuf oolus hojjetee agarsiiseera.
kana males mesha namonni supedan ittifayedemu dandaanis kalaqeera. Kunimmo kalaqa birada kan gaga tinchun furachura damma ero fayedam qotebula kanatti fayedame kana kesa buse sabode kana anchun fachuda gaditti gaffaabu kunimba asirra jalqabe kesa robuye buyedu sabode damma askesatti gadi gaffa achi jalammo kani disti saukan qodasa kanitti inni cunfutu jiraachura dokan nanno kana rajira sabudo gafa gadi gaffa mukan hincunfa kabar bada mitechu akkanamni ftawutti mukan qote bula birage sagogemmo gagasa asin ke sabasne fune samuna da kuambra da fayedu dandaru industry godo kesuma akkatti fayedaman gochu dandeenya kanan fayedamne okan fakkenya fi sakanas jallachu dandau kunis hanuma potari dachu inni kuni manuali okan arkano fi na kabar badan takwidatu shekan eroba ila faworata lafataani subenjiramte shakila raka watani akkas angodani fayedamne dargaggo kalaqa hawaasanaa nicha fayyadu hojjechaa jiru kanaaf kolleejiin pooliteeknikaa mattuu deeggarsa taasisaa fi jiraachuu fi teeknoolojii kana ceesisuu irratti kolleejichi xiyyeeffannoodhaan hojjechaa jiraachuu kan himan diinii kolleejii pooliteeknikaa mattuutiin. Meeshaaleen kalaqa kanaaf barbaachisu as sun kan inni gaafateen daddafnee waan sana dhiyeessuudhaani. Oomisha kanatti akka inni galu teeknoolojii kanatti akka inni galu teeknoolojiin isaa akkuma argitan. Hawaasa naannoo keenyaa kan fayyadu bu'aa guddaa kan agarsiisu waan ta'eedhaa fi manni bukkee dhaabbatee jira walumaa galatti. Lammata immoo teekinooloojiidhuma kan akka inni hojjetuu fi wantumti seeramooniidhumti kanaan dura qophaa'e illee gurbaan kun ittiin ishee ta'e hin jiraataa jechuudha. Teekinooloojiin proposaaliin hojjetama. Proposaalii egaa hojjetame booda koree teekinooloojii kana proposaala kana madaaluutu jira. Jaratti egaa ce'e booda. Assure confirmer ga godani wode current technology kana madalu booda budget gara qabamutti deema kuniga technology kun hojjetama gaafa jedhamu hin jedhameeluma kan store ta'utun ta'ini hawaasa naannoo keenya fayyaduu kan danda'u boorumarraa technology hojjechuudhaaf gaafa yaalu tokkoffaa waldaalee himaa ta'a naannoo keenya jiran oomishaaf oomishtummaa isaanii guddisuu kan danda'u. Qaawwa isaanii duchuudhaan wal qabate jirreen kana irratti kan nuti hojjennu. Dabalata immoo suma keessatti teekinooloojiin nuti hojjetamu kun leenjifamtoota muummee adda addaa keessatti leenji'aa jiran wal qabate ijoollee dhumti leenji'aan kun teekinooloojii kana ilaalaa leenji jara akka jirru fudhatamu gochuudhaa fi kan nuti irratti hojjennu jechuudha. Dargaggoonni yeroo umrii dargaggummaa isaaniitti hojii hawaasa isaanii fayyadu kan rakkoo hawaasa isaanii furuu danda'u hojjetanii darbuu qabu. Dandeettii isaanii adda baasuun dandeettii isaaniis gabbifatanii egeree isaaniif bu'uura kaa'uu qabu jechaa dhaamsa isaaniitiin xumurra. Nuu kan dhalanne bu'aa buusuufidha biyya kanarratti yookaan biyya lafaarratti. Ergii bu'aa buusuuf dhalanne yookaan bu'aa buusuuf dhalanne hawaasa keenya fayyaduu danda'uu qabna. Dhalachuun dulloomuun du'uu bichaa miti kan nuti lakkoofsisu. Hin dhalannaa hawaasa keenya fayyaduu qabna. Sabooda yoo duune seenaan nu yaadataa jechuudha. Hojii bu'aa qabeessa qabu hojjenne jechuudha. Keessumaa immoo dargaggoon bara yeroo kana yeroo isaa balleessuu hin qabu. Yeroo isaa bifa adda addaatti balleessuu hin qabu. Waa hojjechuu qaba. Waa yaaduu qaba. Waa yaade sana yeroon isaa baay'ee mijataa waan ta'eef haala itti hojjechuu danda'u. Nama kakaasa waan ta'eef yeroon kana hojjedhe nama fakkeenyaa fi peedaalaa hunduushiitiin yeroon hojjedhetti badhaasa hin dhaqee fudhadhe. Initiative si godhachuu akka hojjettu si godhachuu isa booddee isa yaadde immoo gara fuuldura baasuudhaaf si gargaara. Kanaaf dargaggoonni waa hojjechuu irratti yeroo isaanii utuu fixani. Dargaggoonni biraallee akkuma leenjisaa fi qaaduu kanaa
rakwa dada hubatani ilalani search gorani qorannu dada rat hojjetani falakaa qabu male taani wan sanaf zimmerani taun gare kantani